Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama, akkam jirtu hordoftoota chaanaalii Yuutuubii Abdul App? Namoonni baay'een rifatanii jiru. Yuutuubiin xiqqoosii rakkina uumamee jira. Rakkinni jiru piroofaayilii keenya irra tuqnee imeelii jijjiiruu hin dandeenyu. Akkasuma "Try again, something went wrong" waan jedhu fida. Wanni kun nama hundarratti, irra caalaa nama irratti uumamee jira. Yeroo Yuutuubii irra seentanii gara piroofaayilii keessanii, piroofaayilii keessanii irra tuqxanu, piroofaayilii keessan ni argitu. Gariin gariin immoo dukkanaa'ee jira. Garuu yeroo maqaa keessanii irra tuqxan akka waan chaanalichi delete ta'eeti kan inni agarsiisu. "There was a problem" jedha. Barreeffamni sana achi jiru hin mul'atu. Garuu wanni kun waan duraanillee 2020ttis 2021 keessallee waan uumamee jiru. Wanni kun kan inni akkas ta'uuf yeroo Yuutuubiin mataa dhumtii isaa rakkina godhate. Wanni akkasii kan inni uumamu. YouTube Studioon illee akkasuma, yeroo isin irra seentan "Something went wrong, try" jedha, "retry", irra deebi'ii yaali jedha jala isaatti. Piroofaayilii isaa immoo dukkaneessee jira. Yeroo irra tuqxan "Something went wrong", dogoggorri ta'e uumamee jira. "Try again, send feedback" waan jedhu uuma jechuudha, agarsiisa jechuudha. Kanaafuu irra caalaa namaa irratti, namoota chaanaalii Yuutuubii create godhanii qaban irrattis tahee namoota hin qabne irratti wanni kun mul'atee jira jechuudha. Daqiiqaa meeqaan booda haa deebi'u, sa'aatii meeqaan booda akka inni deebi'u wanni beekamu hin jiru. Haga inni sirraa'utti eeguudha. Garuu natu of jalaa balleesse yookaan immoo natu dogoggora uume waan jedhuun if hin sodaatinaa. Chaanaaliin keessan ni jira. Your channel irra seenuu ni dandeessu. Piroofaayilii keessan ijaan argitu malee jijjiiruu hin dandeessanuu isiniin jedha. Waa tokko waan nama hundarratti uumame waan ta'eef viidiyoo daawwachuu ni dandeessu. Waa tokko hirrifatinaa. Akkasuma Yuutuubiin illee ammallee waan wanni kun uumameef, daqiiqaa xiqqoon dura waan ta'eef wanni inni uumameef, ammallee wanti inni ifa baase hin jiru. Yeroo inni ifa baase immoo waan jiru isin biraan geenya. Yoo sirraa'e inni sirraaha. Viidiyoo kana kan hin waraabeef namoonni rifatanii anatu waa balleessee jedhanii gariin viidiyoo delete gochuu, waan adda addaa gochuu jaraatu mala, kan nama hundaa akka ta'e isiniif ibsuudha jedheetani. Waan kanarratti wanni haaraa yoo jiraate viidiyoo gabaabaadhaan isinitti deebi'a. Kanaafuu rifachuu hin qabdan, kan nama hundaatu, irra caalaa namaatu akkas tahe. Barnoota ittaanu walitti deebina, turtii gaarii.